Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa min ajjeesa maallaqa hanga fedhe siifin kanaan namarraa gabbee min ajjeesu. Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa mataa hunda na nyaatu jira kun. Min ajjeesa jee kana xiqqeessee jira. Yaaddootti dawwaleetiin jira laa innaa rifaatuu keessa kan tuurkee na gartanii hono yaaddoon dhufu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Anaaf yaaddoon sababa abbaa Sumayyaatti wal dhabu jirra. Maaliif yaaddoon maallaqaan dila baase kana kanaa kafal malee mana kanaa gadi hin bahu. Ammaan tana inni dalagaa kute yaaddoon maaliif jaarsi kun baay'ee takka guutuu nu bira taa'u jira. Isa fuudhee maallaqa sii kannaa biyyaa dalagee sii kafalu dhiisii jennaan didee isumaan ajjeesaa an akkasitti formaata harkadha malee hin dhiisuu jechuu jira. Alaayin ol seene nyaata godheetiin abbaa Sumayyaatiin naqee fi kannee qulfii irraa banee deem jaani yoo rabbi dandeessise namatti himatee nama narraa fudhatu malee isa ajjeesuun furmaata takka hin fiddu. Saniifuu nyaata nyaadhuuti narraa sii baafadhu jaani na faana tura. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kun akkumaan isiniin jee abbaa Sumayyaatiin nyaata kan nu deema. Takkitii tarraa baafadhee isin dhokayfadhee taaniin darbee takkitii tan dhokayfadhee hin taa'u jiraani. Nyaata kana nyaatee osoo yaaddoon ittiin deebine karee ilmaan isaa haa baafatu. Afaan tura. Ajaa'iba. Maal taate ulaan? Maaltu maal ta'e ulaan? Eessa qote? Basmayyaa? Eessa qote? Gubbaan kee qote moo? Abbaa Sumayyaa? Maali qabsee keessaan kee qote moo eessa qote? Wani du'e? Abbaa Sumayyaa? Eessa qote ni du'e mana keessatti? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Oh. Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Harkaan miilli hidhaadha. Hulaa akkamitti duubaan qabachuu dandeenya? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Akkuma tarmana taate mana qabattee keessumaan dhaqaan kunoo hulaas hin bal'inii. Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Amma sila mana cabseeti foddaa cabsee ba'een jira. Toora shanaffaati eessaan gabbu'a bakki bu'uun hin jiru. Asumaan natti hin goggogin. Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Oyyoo. Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Oyyoo abbaa. Mee maal ta'a mee akkamiin ta'a? Mumkin hulaafitti cufeeti if ejjeese harkaan miilli hidhaadha kun hulaan duubaan cufaadha akka kanatti hulaa duubaan cufee hin beeku kun hojii yaaddoodha akkanuma laala. Osoon haan dura adeemuu dhiisii intalti isaa nagaan jirtu iyyuu mana kanaa gadi hin bu'u jee hulaatti na qollofsiisee as kaa'ee kun qaalichi namaa yoo ajjeesallee akka isin jiru mee akkamumaan takka saraa biraa na naqee maasii. Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Hayyaa ammaan tanaan hulaa kana cabsee seenuu hin danda'u. Yaaddoon dalagaa kutee jira. Haadha akkamitti mana kana seenee cabsee hulaa kana cabsee itti seenuu hin danda'u mee maaliin godhamee? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Abbaa Sumayyaa? Alhamdulillah guma lubbuun jiraatte waan hin dubbadhu takka hin qabu narraan tan. Maal kanneen yaaduu jetta? Maal mee laawwate maal biraa dubaan na qaratte kam biraa dubaan na dhufuu dandeessi? Ofirraa hiike kan waan du'a. Firaa hin hiike. Jalaa narraa bana ka'i. Banu banu. Akkamitti firaa hiiktee hoo? Haala akkasii wal gubbaa sitti hidhan sana ati sheexaan taane kan firaa baaste. Akkasumatti nama ilkaanii kan lukaa hiike ka'ee mormaa irraa hiike harkaallee. Akkamitti firaa baaste? Kan ilkaanii lukaa ilkaanii ofirraa hiikeeti. Kaanillee rigeetuma rigee ofirraa haase ka harkaallee. Ilkaaniin firaa ciree. Ee kan lukaa. Duuba maal firaa duubaan kan kadhatte? Irra fikaa amma dafee amma hin dhaga'u iyyuu gara amma dingatuma dhaga'e malee utuu garagalu. Maali fulaan irraa banuu didde mana irraa baneeyye? Hin banu hin banu hin banu hin banu. Hin banu. Hin banu. Duraan irraa hiikaniin deemaa jetta amma hiikkattee ammas hin banu jetta? Hin banu. Ajaa'iba. Ittiin faggeessa malee hin banu. Ammaa kana ayyaan siraa hin banaa kan yaaddoon jiru namni takka hin jiru ni kuttaati ni deemta. Banuu nan irraa hiikai deema karaa deemta. Hin banu hin banu. Amma asitti duudaa fi kasaaraan na qufeetamii? Ilmootii dhabee ofillee dhabee ittiin asitti uffannisee. Tam ilmoon ta'e? Micaatee Hamzaa kiyyoo Hamzaa dhabeetiin akkanatti ilaa ammaatitti taa'u. Manaa manaa seeti waan manaama keetti dhiisiti namni akkuma keetti seeteti namni hin jiru. Micaan kiyya meeti. Ani asitti du'a micaan kiyya hin jiru. Kagalee buutaa kam dhaqee isa beeka. Ati manaama haasawtu mazaayira haasawtu midhaan kee manni jiraati. Akkuma keetitti namni hujuruu maaf keessaati. Fuutanii kuchisiiftanii mana jira naan jetta. Micaan kee mana jiraate mucaa deebiseetiin jira hulaa banii kottu deem karaa deem nyaata siin geessin jira nyaata nyaadhu. Haadha ofirraa hiike kanaan uffanniseeti asitti hidhatti akka isin kan ta'a. Manni manaama keetti dhiisi amma hulaa baniiti. Nyaata nyaadhu kottu narraa deem karaa deem. Ilmooti dhabeetii nyaata asitti nyaata asitti nyaata. Taani ilmoon ta'e ta'a haasawtu manaama narraa deebisin geebar. Banu jedhee bara. Hin banu. Ayi akka yaadduun dhufee jesu feetaa? Hayaaddoo fi anuu du'e zamaan ajjeesa anuu fannisa akka inni hidhaa idimee isa malaalaamii keessaa hin baane isin godha. Eega didda. Ifajjeeftu ellaanuu yaaddoon si bira hin jiru maaltu tutu ishee hidharee dantaa keetii fira ajjeeftee Kaafiyya ifajjeeftu. hidhamee as taa'a inni eega bahe maali? Haada ofitti naa hiitan sana ofirraa hiikeemi. Isa ofitti dhaadheetiin kunoo xaaqaddaan ol dheertuun isitti uffanniseeti. Akka isin hidhaatti isin guurtan isin atillee irraa haftu gaafsan. Ati sharrummaa ta'e dhiisii abbaas mayyaa asitti hin fannisiniitiin irraa gabbayyii hotu. Namni hidhamu dantaa isaati namni kan hidhame ni baase lubbuu ta'e dhabuu maa gadi ilmaan keessa Waa takkallee gumaa warri kiyyaan barbaada harka kiyyaan. Gumaa itti efejjeeftee maaltu gumaa si kafala? Of ajjeeftee baatii tokko guutuu asitti gannaqabdanii kana teessistanii. Ammoo haala ati nagoota hundan dubbadhuuti amma kootti dhuftee narraa gabbaata moo narraa gad hin baatu? Haada ofii naan hiitanii haaduma kanaan uffanni isan jedhee bara. Ati fi duuta nama hidhaa naqumaa feete. Takkallee hin banullee amma uffanni isaa amma ta'a ammaa kana keessatti. Ani asirratti hin fannisini gabbee ishaaratti fannisini irraa gabbee kottu. Asitti abaatii guutuu na hiitanii asitti fannisin akkam taaree uffannisuu baadhee. Nutu kalata qaba mootii kalata qaba. Kalata hoo qabaatee inni fida jennaan diddanii mucaa dhabee ofillee dhabee as taa'a. Abbaas meeyya waan ati jettu hunda kun olaalam viidiyoon sirraa maru jira. Namni ati hoggaa duute hidhaa Mari mari uffanni isaa uffanni isaa asitti. Hunda geessa kun waan inni hunda gurra keessanii. Uffanni isaa Namni maal jette Abbaas meeyya? Uffanni isaa jedhee bara. Iffanni sammaan tan. Baay'een agartaa. Viidiyoon sirraa waraaba jira. Ammoo gattaa ilmaan keeti jecha. Ilmaan kiyya baatii tokko guutuu sana keettaniitiin mucaa kiyya dhabeetiin asitti taa'eetiin. Ati sabaatni alagaa harka kan nuti alagaan akkasitti nuti sanoo. Ilaa ammaan tana san wanni si yaadu jiran khayrii si yaadu jiraameen. Khayrii na yaadu dheengadda maatiin jedhe haga dheengadda achi as natti deebisanii urga dheengaddaatiin na dubbiftanii assalaamu alaikum walaikum salaam mee akkam jirtan. Ammaan tana yaaddootu siraa banuu na dhorke kottu narraa bahi deemu soonni dalagaa sitti hin dhufni. Mucatti ijoollee daa'imaan xaaqaddaan midhaan natti kennisan midhaan keessa illee kun as ta'a akkanatti eenyu nyaate namni hin nyaatu. Namni hin nyaatu. Hin nyaanne nyaata. Daantuma keeti feetu nyaadhu feetu dhiisi narraa gabbee kottu uummata hulaa banii. Hin banu. Haya nyaatuma fudhadhu hulaa banii kottu narraa. Ka duraan dura natti kennitanii kun as jira. Hin nyaadhu. Maaliif jecha? Hin nyaadhu ka maal godha? Maalitti nyaadhu? Lubbumaan Akkam ta'uu barbaadareeti ilmaan sana? Ilmaan xiyyaa dhabeetiin nyaata nyaadhaa iyyuu. Ilmaan kee fi dhorkite saadaa fideetu asis siidhe saadaa fuudhi osoon hin fuudhinii intalatee si barbaanna siin jiru intalatee bakka biraa geessitee yaaddoo fuutee nama. Abbaas meeyyaa? Ammoo waan takka siif himuu. Ibis iffannistee lubbuu teessis qisaasif hin godhin haraami iffannisuun lubbuu tee rabbi irraa si gaafata. Ati kun nama guddaadha moo akkam? Maaliif gayyaadha akka nama guddaa yaada akka ijoollee yaadaa nuyi dhaabbu siif hin hima. Amma waan takka waliif galla. Maaliif walii galla mee? Mee maaliif walii galla? Yaaddoon dalagaa irra jiraami amma naaf eetu qofaami. Ayyee. Yaaddoon amma yoo asitti ol deebi'ee si arge waan ilaa ammaan tana kasaaru jiru kan hunda si gaafata. Ayyee. Saniifuu an siraa hiikeetis gad lakkisuu deema hulaana irraa banii fi hin fannisin ilmaan kan keessa jaartii ta'e bira nagayaan galadhu. Hin banu. Hin banu. Maal kophaa taa'uun si maraachiteetis? Ni maraatte? Hin banu. Turaa waa fayyaa qabdaa miti eegi namni ilmoo fi awwaalee nama hidhu. Hin banu. Amma ulaa bara kanarraa Hin banu jee bara. hin banu jee akkam ta'uu barbaadere? Soo keessatti du'a hin ta'u hin banu. Soo keessatti duuta eenyu irraa waa irratti? Walii gallu naa himi. Maal irratti walii galla maal irratti walii galla? Waan irra walii gallu maallaqa si gaafata yaaddoon ammoo ulaa sana atii siraa bane asitti sitti dhufe. Maallaqa ilaa amma kasaaru jiru kan hundi siraa buusu malee si Amma yoo ganna dhiifte ati inni eessa dhaqee siin jedha akkam jettaan hayyee ganna dhiiftaa mee amma ganna dhiisuu. Mana kan ta'e tafa bakka ta'e tun qabdu. Lakki eessa dhaqee jettaan isaan sin gaafatu. Sin gaafatu hin jedhee bari innummaan kun. Na gaafatu kan lakkisan jaarre. Kan gad lakkisee jettaan. Bani moolaa. Hin banu jedhee mee amma mucaan kii gale kanaan jettu akkamitti galee hin gallee isaa maaliif beekame? Mee akkamitti beekan Mucaan jedhee. mana gale bilbilee itti bilbileeti si dubbisiisaa hulaan irraa bani. Itti bilbileeti na haadha yaada dawwaleeti si dubbisiisaa irraa bani. Hin banu. Hin banu. Ayitee mucaa kiyya san achii fiddee asin agarsiifteeti akkasitti waan ta'e illee ta'uu ta'a. Amma ati mucaarraa maal feete mucaan mana jira siin gee? Mucaa kiyya fedhaan jedhee gara. Nan amantu? Nan amantu maal eenyuun ama akkamitti amantu akkamitti fuutanii gaafa karaa dabarsinee jettanii hin deemneen akkamitti isin amanu akkamitti amaname? Akkamittiin amanaa? Akkatti nama amaneen nama amanta haa. Yaa Allah. Amma narraa bani ree hulaa maaliif akkana godhattaati? Hin banu jedhee bara. Kanuma naa nyaata illee naan kenniin nyaata illee hin fedhu yaaddoon jettullee haa dhufu. Nyaata dhugaatii fidee kijiba seete dhaggeeffadhu laasaana. Dhageetta. Yaaddummaan sunuu amma ofirraa hiikeeni. Ofirraa hiikeeni. Yaaddummaan sunuu haa dhufu qulfii itti kenni. Maal goota fudhata? Haa dhufu gaa. Haa dhufu. Amma yaaddottiin bilbilaare. Itti bilbil haa dhufu. Kophaa isaan dhufooree dhufees. Mana ofii keessa na hidheeni waan ofii dusan waa fidu amma. Amma kophaa isaan dhufoo dhufeesi. Luka hidhaamne abdatee midhee. Haga humnaatii wal taaggallaa haa dhufu amma. Manuma isaa kana keessatti. Isan na fedhe. Amma yaaddoon Nagaan abboo nagaan baate baga nagaan baate abboo nagaa kee dhabinaan jedha dhaabateeti. Halka hidhaan argateetiin irraa dalagaa bani konkaa kana amma isa wallaalla ofirraa hiikee miti jalaa bani haa dhufu. Walummaan ati irraa sodaattu hin jiru. Eegaa namni tokkochuma walirra oolaa yookaan jala oolaa yookaan isan irra oolaa. Amma hulaa bani kottu deem kan nagaan galis hin jenne. Inni dhufee haa banu. Khalaas deemi anis ulaan hin qollofeetiin gaa khalaas akkas taana. Lafitaa lafi. Qollofi. Qollofi de. Gizee dhufetti haa banu. Khalaas gamaa salaama namni nyaata kan hin jiru waan takka si kan hin jiru feetu feetu jiraadhu maal laala. Nyaata oo fedhe kanaan dura haa kennite kunoo guyyaa lama waggameetu as jira kunoo. Lagannaa nyaataa goote. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya abbaas meeyyaa ulaa duubaan qollofatee danqaratee ulaa duubaani hin banuu asitti ni fajjeesaa takka yaaddoon hojjeesaa jeetii mana keessatti akkumaan duraan jetti isaa yaadee nyaata fideefi nyaadhu kootu deemuu osoo yaaddoon dalagaa asitti hin dhufne baafadhu jennaan hin baafadhu abbaas meeyyaa akkumaan yaadeefitti yaaddoon hin jiru ka'ii nyaata kee nyaadhu deemiin maan keetti gali jennaan didee gabba jennaan didee kan ulaa duubaan qollofatee asitti ni fajjeesaa takka yaaddummaan kan dhufee aanarraa banuu waan biraa faraa dullachuu kuni khalaas ani dantaa isaati faruuf ajjeesu haa dhiisu yaaddoo garba qulfii isaanii kanaaf uliin annaqu ni dhageessaa ma gurra keeti. Harka kee calquu fudhachiiseetiin. Maal abbaas mayyaa maali? Abbaas mayyaa? Abbaas mayyaa? Abbaas mayyaa kan ajjeesi maal taate? Bismillah abbaas mayyaa? Abbaas mayyaa? Fajjeesee jira kunoo jaarsi fajjeesee jira akkamitti abbaas mayyaa? Abbaas mayyaa? Isin ajjeesin abbaas mayyaa maal taate? Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa kana keessa maal dhabde? Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa maallaqa gabbee fudhadhu asirratti jina jeesini hotu gabbee. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Maallaqa feete maal fedhe mucaa kan maal si dubbisiisa? Amma si dubbisiisa. Maallaqa feete kan gabbee kan kanaaf hin ajjeesin. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa hin ajjeesin mucaa kan siin dubbisiisa maallaqa kan gabbee siifin kanaan marraa gabbee hin ajjeesin. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Kunoo mana keessatti fajjeesu jiraan dubartiidha. Mee akkamiin gara akkamii isin irraa? Abbaa Sumayyaa. Ifuma ajjeesin mucaa kee maan fidee si garsiise waan feete siifin kanna. Ifin ajjeesin ilmoo teeti siifin kanna. Maallaqa feete san barbaade sittiin kanna. Mee akkamiin isin godhu? Mee akkamumaan godha? Ani kun dubartiidha. Mee akkama haa godhu? Mee akkama haa godhu? Asitti fajjeesuu deema. Mee akkama haa godhu? Mee akkama haa ta'u? Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Ifin ajjeesin. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa ifin ajjeesin si jedhan maallaqa feetaa? Mucaa kiyya fedhan mallaqa maal Mucaa kee ammaan si dubbisiisa asin ajjeesin. Abbaa Sumayyaa. Naa fidi. Mee na dubbisi mee na dubbisi akkam godhu jirtu silaa? Aadaan uffatee dhiqa. Aadaan wal fuudhee. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Inni dhagaa inni dhagaa. Hello. Yaaddo dafi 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 natti as deem. Kun abbaa Sumayyaa fannisu jiru kun mana keessatti ni fajjeessa jira kana qiiqiiq jechuu jira. Ifajjeessa jira dafi ulee cabsitee natti san dafi natti as deem dafi dafi. Dafi si illee jira maal haasawaitu si maal haasawii kanaa kun. Abbaa Sumayyaa. Abbaa Sumayyaa. Kun asiin dubbisiisa mucaa kan maal si dubbisiisaa jira irraa deemna. Telefoonni sagalee hin qabu kun ammaan tana si dubbisiisaa bani. Kunoo daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Akkuma agartan abbaan Sumayyaa mataa hunda nyaata jira kunoo. Bina jijjee kana xiqqeessee jira. Yaaddootti dawwareetiin jira laa inni arifaatu keessa kan tuurkeen agartanii kunoo. Kan jiru ni gartanii. Yaaddoon dhufu jira. Ani waan ta'u deemu har'aa sana hin beeku balaa bu'uu deema. Nageenyaa tura. Waan hin jiru takka hin qabu.